Abbaan biyyaa nu malee kabiraa eeysaa dhufa. Waa kadiitetti naftuu leenci baroodee dhufa. Gabbahiitii iyyadhu qeeyroon bahee si dhufa. Wayyaaneen maan ufitti namni mi'eessodhuma. Aanaa Baabbilee keeysaa manaa beeylada guba. Qabsaawaallee yoo kufees qabsoon qeeyrootti fufa. Jenneen gaafata. Akkasuma. Waa xiqqoon si geeydaraa gurra kee naa liqeeysi. Alagaan nu laallataa Oromoo wal jabeeysi. Oromiyaan bal'oodhaa lammii cufaa dandeeysi diina firraa fageeysi. Aboo nutis namuma akkana roorrifamna. Yoo hayyoota nuu qabaa maaliif dhaga'uu dhabna? Bakka hayyoonni taa'uu sarat kiiloodhaa qabna. Abbaa gadaa jalattis foollee duraanuu qabna. Yoo harmaammattu qabnaan qarii yoo ijaa dhabna. Dachii rabbiin nu uumees uumaan badhaatuu qabna. Nu buburraa'e malee roorroos maa dhoorkachuu dadhabna. Tole. Tole. Amma jaltee isaa diddee nyaate qoreen qaamattuu nafne. Mata leencaa karkarroo jeese booyiraan qaana'ee nafne. Oromiyaan teenyumaa abbaan nuun alaa nafne. Haqaa cubbuu wal lolee hayni cubbuu ratta'e. Haqa dirree dhaabbatu baaxil gaararra ejju ormi beekaan nu dhime. Tole. Waraabo nyaateen quufu lafee nu daaku malee. Namayyuu ni yaadannaa seenaa irraa takalee. Dubbiin ka beeku dhibdii hayyoonni keenya hin rafne. Madaane isaan nu dhintii gudeeddaa fi harma muraan aanolee. Harma muruu maalii fi akka ilmoon hin oone. Harka muruu maalii fi akka roorroon dhoorkanne. Biyyuma abbaa keenyaattis jiraachuullee dadhabne. Gaafa calii calanqoo gootonni keenya nafne. Bakar waaree miila isaa farda gubbattuu hin dhabne. Jeneraal Waaqoo guutuu seenaan isaanii hin banne. Jeneraal Taaddee Birruu roorroo onneef dadhabe. Akka baaroo tumsaadhaa qaccee siikkatee hin rafne. Akka nadhii gammadaa achi buutee isaa dhabne. Aliyyii cirrii baalee biflee darbatee hin dhabne. Seenaan isaa yaadataa warri lubbuun as hafe. Yaacitaa gaaran amoo eenyu haamee si fixe. Hormas numa nyaachifnaa duraan barootuu dide. Qabeenyallee nu qabaa Tigreen nu saamee fixe. Haati gaangeedhaa farda abbaa harree arkine. Gaangeessa gaara diddees gilaasarraa darbine. Mayra albuudaa qabdii Oromiyaa tanaaf namni nu fixe. Buutii ajjeeftu malee gaggabsiteen dhiisini. Nama lammii toofixuuf jimaas bitteen geessini. Abdiilleen bineensaa hidhaa gadi hin dhiisini seenaa toon balleessini. Mataarraan sii tuttuqaa waan garaa keessa jira. Nuufi ollaa nagayaa Somaaleedhaas nu dira. Hawaasa hurkee buluus jijjiga irraa buqqisa. Akka kanaatu dhibee lammaa haqa dubbisa. Gammoojjii roobni roobuu eega qaalaa jibiri. Barattoonni nuun hafne gaafa Muktaar Khadiiri. Maatii isaanii illee du'ee saafii abroo wajjini. Awwadaahis nuun hafne ijoollee amboo wajjini. Siidaa dhabuudhaaf qabna lammii teenya wajjini. Warrummaan ammayyuu horii bulchaadhaa qaba. Diinni horii isaa saamuus biiflees tokkaashii qaba. Jeenuma haati deeysee mudhii zinaara qaba. Warra burqaa tirtiraa biiflee waaqaloos qaba. Waraana lammii teenya fixees booddee sheenaan ni qaba. Oromiyaa Oromoo qaba jennee dhiyoo baaba. Maashaallah. Kan onoo. Buli boo. Raareen dabbaal balloodhaa waajjiraatti leenjisi. Hayyee. Abbaa kibbaan ol ka'ii wal yaamiitii fooqqisi. Hayyee. Gaarri baalee ol ka'ii amboo wajjin fooqqisi. Hayyee. Waalaikum salaam. Amma taan dhiibnoota irra guddaa wayi isin yaati. Wayi isin yaati dhiibnoota. Waa wal fufuutu. Yaa magaalaa daawweedha arbaadha jallaamnini. Hayyee. Kuteen namaa achi kennaa waan nyaatu fal'aannini. Hayyee. Xaaliyaaniitu tolchee waan cabnee dildillini. Hayyee. Leenca gobeellee yaasuun nu jira wallaallini. Hayyee. Waa namni keenyaan hafnee yaadadhaa dheengaddaa sammarreessini gaafa kaan buttisi. Kasa wonoo. Dhugaa bara. Nam 20tu dhume aanaa Roomayaatti. Hayyee. Ifaan nurraa fixanii abbaa dhoqorkee irratti. Hayyee. Guyyaa gadda cimaadhaa booyan awwaala irratti. Hayyee. Namni sun nuun qabamne ammaa laalaan nu jirti. Hayyee. Geeroo mudhii hidhadhuu buutii wittisu jirti. Seenaa tanaan barreessaa hanga siidaadhaaf nutti. Tole. Koosumii isaa soysiifnee naannawa xabalaati. Hayyee. Watar magaalaa teenyaa koosum aanaa qarsaati. Hayyee. Gaafiin teenyan deebituu eegaa afaan qawweeti. Kana wonoo. Wayyaaneen maan ufitti hinumaa abbaan biyyaati. Hayyee. Biyya gootota jeenaa jaarraa abbaa gadaati. Kana Tokkummaa keenya cimsaa karoorri fuulduraati. Kana wonoo. Nani seenaa ardii Oromiyaadhaa tana aanaa isinii barreessaa fuula dura kitaabninis isiniif maxxanaa hanganumaan naa galadhaati. Fayyaa. Maqaa hankeetii fi bakka tanteetii maqaa hankee sadeenii waliin. Ahmad Muummee Callaatiin jedhama godinuma Harargee bahaa aanaa Girawaa Araddaa Raasaa Jannataati. Maashaallah.